Dhagahi addunyaa gurraana dhageessaa nu mirga dhala namaati kan jechaa turtan kaleessaa badii malee gubate Oromoo Yaman keessaa kan garaa koona gube iyyus yoomna dhageessa. Mirga dhala namaa duratti namni akkas miidhamu olii gadiis fiigee suma kan oduu himu dhumaatii ilmaan Oromoo himuun maaliif siccimu. Nu badii biraan qabnu kan dhumneef Oromummaa gabaa dhagneen bitanne waaqaan nuuf kenne uumama eenyuyyuu nurraa mulqu ittiin boonna inumaa. Aduun raga seentees barii inuman oolle Yaman illee Soomaalii wajjin si galmeeffanne Yaman illee Soomaalii wajjin si galmeeffanne Oromoo tahuu qofaa kanaaniin cunqurfame osoo kan biraa tahee duruu ni gabaafame wal jalaa dibarsanii bikkayyuun maxxanfame. Mirga dhala namaa kan kijibaasan dhiisaa tokko ukkaamsitanii kaaniif hunda gabaasa namni erga nama ta'e mee maaltu wal caalchise. Adi jechuun gurraacha yoo adda baastan malee lubbuun nama tokkootu yoo duute karaa malee itti gaafatama jalaan ba'u bulchiinsi naannoollee namni 500 du'uun hoo badii tokko malee. Dhagayyaa Oromoo qaalii sanyii namaa hayyoonni qaaliin darban Oromoo maa gabroomaa jechuufi nuuf falmaa turan illaa haga wareegama. Nuti hooyaa dhiiroo sabaaluma taane waliigaluu namnee biyya ambaa keessatti faffacaanee hafnee Oromiyaa qaalii alagaaf lakkifnee biyya namaa keessatti kadhattuu maaf taane. Gootawwan qaqqaaliin bar warreen nu duraa xurree nuuf saaqaniin nu kaayan karaarra nuti immoo garuutuu ilaa hagaarraa of arguu dadhabuun kufnee taane daaraa. Namni waliigale naannoo qofaa miti biyya bilisoomsa. Keessaafuu Oromoo gudda baay'inni isaa yoo ijaan ilaalan diina sodaachisa. Waliigaluu dhabuun diina gammachiisa. Waliigaluu dhabnee akka ilmoo bineensaa ofiif wal balleessa. Tokko taanee jenna. Tokko taanee jenna. Tokkummaa afaanii maaliif nurraan dhiisa? Erga tokko taanee maa wal jala yaane? Tokkummaa keenya san hojii maa mul'isa? Tokkummaa keenya san hojii maa mul'isa? Namni wal amane lammata wal shakkaa? Hundinuu wal shakkee yaada wal dhoofachaa hundinuu haa taatu anumarraan jechaa kunnuun tahuu lammii gurra waliif galchaa. Kunnuun tahuu lammii gurra waliif galchaa. Nu Oromoon tokko kutaadhaaf amantaan gosaa fi gantummaan addaan hin qoodamu. Kaayoon nuti qabnu Oromoon bilisoomu yaadni keenya kana mee maal irra wal dhabnu? Abbaayyoo of dhehee waa of hin dandamu yaa Oromooti yaa kanii sitti dhaamu waa'ee keenya kana itti yaadanamu bara dhufaa dabraa nutummaan miidhamu biyya ambaatti illee ibiddaan gubamu. Yaa namichi ati yaa namicha ambaaf guuzata haa jiru maqaa nu himachaa nu gurguraa jiru seenaa jalaan baatu hubadhu moo boru. Taayyaa namicha garaan bitaminii qoonqoof jettee lammii alagaan kenninii si gaafachuun oolu borummoo seenaanii. Kaniin Oromoo jedhee of duratti eegaa jiru diina keessaan deebi'ee qabeetti na gurguru. Diinni inuu diinamee maal jedheen itti aaru? Taayyaa Oromoo alagaaf wal hin kennin alagaaf wal kennitee hamba nu tuffachiisin dhalootaaf gaarii malee seenaa badduun galmeessin quufa garaa kee ilaaltee maqaallee hin balleessin. Lammii qulqulluudha lammii maqaan tureessin. Kana qofaa miti hojiin keessan baay'ee nama gabrummaa fi rakkoon biyyaa yaa'e maallaqanaaf buusin hawaalaa gaafatee bahaaraaf sana'aa jidduu araba jaarratee miskiina uleedhaan manatti fannistee kan garafaa turte sanni irraanfattee. Erga hojiin kan keessi jalaa fashaltee keessaafuu barana baasan jirre baastee manatti fannisuu sanfiraa lakkistee migireeshinatti mootummaa wal taatee badii tokko malee ijoollee sanfitte. Taatee nurra geessee biyya Yamanitti waan takka agarreen dhagahin gurratti duguugama sanyii geggeessan nurratti namuu gurraa qabaa waan qofaa miti badii tokko malee wali guuraniiti boombiidhaan ni fixan lammii Oromooti. Gocha kana garuu yoo keessa gallaallee balleessaalleen qaban jarri Oromummaa malee sadiiroo rabbiilleen wajjinu abaare nama jechiisisa wallaahi gochi akka malee. Godaansi seeraan alaa lammii nagalaafatee hin godaanii yaa lammii godaanuu yoomsiin malti
irreen tokko taanee gamtaan haa falmannu gaafa gamtaan taane bilisoomuun shakkinu kan mana tokko ijaaru citaa wal hin saamu anis yaadni koo ka'ee Oromoon bilisoomu atis yaadni kan kee kanaamee maal irra wal dhabnu miskiina hojii isaa malee quban qabne iddoo hojiidhaatii walitti gurrattee maqaa mootummaatiin mirga isaa sarbitee badii tokko malee boombiidhaan ifitte gurraanni dhageessaa sittiin himatakka dhagayi gurraanni dhageessaa sittiin himatakka arabni duruuhuu miskiinaa nu beeka kan gurraan dhageenyee ijaanillee harka salaamtaa gaariidhaan nuuf ol qaban harka arra kunoo garuu Oromoonni garaa seera tumanii fi kaayan kaakaraarra yoo ijaan si arge yoom si bira taraa deemtu atuu deemtee dinnaanis gidira osuma iyyituu simeessa karaarra duraan gubbaa malee keessa keessi hin barre yaa namicha duraan gubbaa malee keessa keessi hin barre amma immoo garuutuu sirrittiin si bare ijoolleen dhumatan san nama meeqaree 44 jechuudhaan gabaasti 450 guutuu eessabbaa kee gooti guyyaa san garuutuu garaa kan kee bal'aan sirritti si guute silahanii fi garuu xiqquma qaanfattee safuu Oromootu boowaa balleessite yoon dhugaa dubbadhee du'e nan gaddisiisu waa'ee kee yoon hime ani maal na gootu fagaattu mootummaa keessatti dirtu an du'us maarree gumaa kooni nyaattu maqaan Oromoo hunda yoo ilaalti irbii waliif seene san hunda dagatee kutaadhaan wal qooduu furmaata godhatee hundinuu wal shakkee yaada wal dhooyfatee waan Oromoof safuu wal irra hojjetee erga tokko taane kuni maaliif taate Oromoo tokkuma durii fi har'allee kutaadhaaf amantaan gosaa fi gandalleen nu addaan hin baanu if dhibdayyaa ijoollee kun kaayoo keenyaa mi durii fi har'allee warri kutaaf gosaan amantaa nu qoqqoodaa jiru dhaabbatte adidinnaan garuu eenyu akka taate sittiin hima boru qulqullooftee garuu lammiidhaaf hojjennaan dhimma sirraan qabu eenyumaa huu taanaan kana diddee garuu hojii keetti hufnaan okkee seera irratti boru wal gaafanna rakkoon teenya saboo himamee yoomdhuma tana biro tarruus taaniin nu qunnamaa biyya keenya irrattis kan du'u nutum gaafa biyyaa baanes bahaaraan nyaatamaa hafteen bahaaraatis gaafa cehu gama yoom waa nagaa ta'a lammii ibiddaan gubama nuti gumaa nyaannu gumaa baasna malee jedhee warri diddaaf mootummaa wanjalee dirqama mootummaan deemee adangale rakkoof saaxilamuun isaanii bubbulee Oromoon addunyaa maaliif nun ilaalle jechaati komachaa jiru yaa lammiilee hayyoonni keenya qaaliin hedduu nu jaalattanii gubaati ilmaan Oromoof hedduu rifattanii bukkaanee adan dhufnus yoom nu jalaa haftanii irra deddeebinee ammas galatoomaa jennaani duriirraa jalqabee ilaa haga arraa dhumaatiif reebichiin nurra deemaa jira gaaf tokko bariitee ifa arguuf jirra rakkoon nuti duurtee gamanaa fi gamaa hidhamuuf ajjeechaa barannee amma booda ni gammannaa haya bilisummaan booda ni gammannaa abshir bilisummaan kanachi miidhamaa jiru shamarran caalaallee hedduu daa'immanii rakkachaati jiru waan nyaatan dhabanii mirgi daa'immanii kan jedhan san kami osoo dhumaa jiru asit daa'imnini Oromoo qaqqaalii warri ala jettan dhaamsaan sidhaan maddaa akkanaaf dhageessan dirqama lammummaa kan baachaa turtan yaadaa fi maallaqaas hunda nuuf arjoomtan hadoodii lammii keefsan hunda hojjettan qomoo ammaan tana maanurraa callistan maaliif kana jette lammii yoonaan jettan daa'imaaf dubartiin nu jala dhumatan akkuma ammaan dura yaadan nu deeggartan maanurraa callistan garuutuu dandeessee takkanaaf ni goota nu fuuldurri keenya qarreedha fakkaata yoona si miidhames booda ni rakkatta gurra lamaan qabdee addunyaanaaf iyyita isin nu callisnaan bineensi nu nyaata mirga dhala namaa kan jedhan waan garree erga sanaa deemnee adan seenne turre nama takkaa bishaan nu kenneen agarree haa nu jala dhumtuu daa'imtitu ni ree lafti hedduu oowwaa inumaa waan biraa fuudhanii nu kaayan tarafa bahaaraa kan nu wajjin galus jawwee garagaraa Oromoonni alaas nukkanaa nuuf bara nuuf iyyaa adaraa sabuma ofii ka ofii wal nyaatu takkaatuu agarreen dhageenya gurrattu wal nyaachuudhaa miti yoom wali kijibaa ka'ii jennaan ka'uu qabi jennaan qabuu kaayoo kana qaba ambaaf wal gurguruu yoom yerootti qaba ambaaf guuza tahuu yoom yerootti qaba yaa Oromoo qaalii meenara laalinaa garaan na gubatee naaf beekaa jiran teenyatuun taaddaa keessaafuu barana wal qoqqootuu dhiisii sakkamit dubbannaa namni lammiin isaa gubatee ibiddaan yaa Oromooti yaa nuti waa salphannee salphachuu qofaami maqaadhaanis bannee waan takka agarreen dhage hin mudannee osoo rakkoof bal'oo hundaa'uu fudhannee biyya keenya irratti wareega kennine biyyaa boohuu dhiisnee tokkummaan falmannee tokkummaa dhabuutu ibiddaaf nu kenna
alagaaf garuutu gaariidha hojjenna nuti immoo wal nyaannee diina walittaan garaadhaaf bitamnee diinaaf wal kennin bikka kana laala biyya keenyatti illee gaaf biyya baanillee nuti walii galuu hin dandeenye yaa ijoollee maalumaa nu dhorgaa harka tokko tahuu harka tokko taanee laga waliin cehu